Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota YouTube kootii akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jirtu faamilii nagaa kooti galanni rabbiif haa ta'u jirra isiniin jedha har'a geenyarraa baga zaraattanii isiniin jedha sinirraa badeen ture immoo faamilii koo jechuudha gara torbee lamaattiin deemaara jechuudha iddaan viidiyoo isinii gadhiisee egaa haaluma jireenyaatiin biizii ta'ee viidiyoo isinii gadhiisee hin beeku isiniin jedha egaa hordoftoota kiyya warri taatanii warra mayoonaa subscribe godhuudhaan share godhuudhaan like godhuudhaan na hordofaa jirtanii galatoomaa isiniin jedha galanni keessan bilisummaa ta'u galatoomaa isiniin jedha warri illee immoo amma yoonaallee subscribe otoo hin godhin jirtanii subscribe godhuudhaan like godhuudhaan share godhuudhaan yaada qabdan koomentii babbareedaa na barreessuudhaan gara amboo YouTube'itti dabalamuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota kiyya gara YouTube kootitti dabalamu in dagatinaan isiniin jedha hordoftoota kiyya egaa yaanni nani ar'ammoo qabadhee dhufe tokko miidiyaan kun guutuun edda torbee kanaati miidiyaa kana guutuu akka malee egaa waan nama zagannanu waan gara jabummaan ilma namaa maal akka ta'e nu barsiisutu deemaa jira jechuudha keessattuu saba tokko saba afaan tokko dubbatu saba seenaa tokko qabu saba aadaa tokko qabu saba amantaa tokko qabu keessatti wanni deemaa jiru kun hordoftoota kiyyaa waan baay'ee nama zagannanu waan dhalachuudhaaf nama jibbisiisu ilma namaa ta'uuf nama jibbisiisu tokkotu deemaa jira jechuudha hordoftoota kiyyaa innis maal inni yoo jettanii egaa kutaadhaan gargar baasuudhaan wal gargar baasanii ati walloodhaa ati arsiidhaa ati jimmaa ati baalee jechuudhaan saba keenya oromoo kana jidduutti saba keessattuu akkasuma ijoollee of jijjiiruudhaa maatii isaanii jijjiiruudhaa ofii isaaniitii bakka kaleessaatii bakka biraatti jijjiiramuudhaa haadha isaanii nyaata hin qabne nyaachisuudha haadha isaanii mana ijaarrattee mana hin qabne mana itti ijaaruudha biyyaa ba'an irratti jidduu Saawudii fi Yeemanii jidduutti ummanni Saawudii fi Yeemanii jidduu jiraatanii akkasuma ijoollee kana qabanii ijoollee kana dararuudhaan ijoollee kana rakkisuudhaan gosummaadhaan gadi baanii wal arrabsuudhaan walitti raawwataa jiran jechuudha hordoftoota kiyya innis maal inni saba biraa gaafa sabni biraa akkana godhee sabni biraa saba oromoo kana irraa arma muree irraa harka muree gaafa jedhanii ammam tokko saqqaqamaa ammam tokko keessa keenyatti siqiqaa keessa keenyatti oollachaa nutti qorraa itti namummaatti dhagamu jechaa guddannee as geenye jechuudha jechaa guddannee as geenye har'a immoo afaan tokko saba afaan tokko dubbatu saba aadaa tokko qabu saba amantaa tokko qabu irraa har'a obboleessa isaa jechuudha hordoftoota kiyya obboleessa isaa hadooddaa tokko malee gara jabummaadhaan inni obboleessa isaarra dhaabatee obboleessa isaa billaadhaan kutuu argaa jirra jechuudha. Maaliif kun hundumtuu eessaa ka'e yoo jenne hordoftoota kiyya eessaa ka'e eessaa dhufe yoo jenne gosaan gargar wal baasuu gandaan gargar wal baasuu irraa dhufe har'a bakka morma walirraa buusan bakka makiinaadhaan lafarra wal harkisanii lubbuu wal keessaa baasan irra ga'anii jiran jechuudha. Kanaaf inni kun man'eensaa maali yoo jenne man'ee wallaalummaati jechuudha hordoftoota kiyya. Wallaalummaa namni tokko otoo beekaa ta'ee beekaan biyyallee hin rakkisu namallee hin rakkisu uummata irraa dhalatillee hin rakkisu beekaan beekaadha waan ta'eef. Har'aan kana kan uummata keenya fatansaa jiru kan uummata keenya rakkisaa jiru kan uummata keenyarraa hanga lubbuu walii baasan warri ga'an lubbuu walii wal baasaa jiran arsiidhaan addaan wal baasanii ati arsiidha ati immoo baale ati wallagga ati jimma jedhanii warri lubbuu wal baasaa jiranii wallaalaadha jechuudha guutuun isaanii wallaalummaadha ilmoo haati keessatti hordoftoota kiyya beektanii
wanni na gubee of jabeessee naasa'a. Wanni na gubee akka malee mar'imaan namaa gubuu haati kaleessa akkatti guddifte haadhatu beeka. Yookaan qoraanitti gurgurtee yookaan kasaletti gubdee yookaan mana namaatti hojjettee beeloftee dheebottee ilmoo ishii guddifattee bakka kanaan ilmoo ishii gaattee jechuudha hordoftoota kee. Bakka kanaan ilmoo ishii gaattee ilmoon suni innaa haadhaa abbaa gargaaruudha karaa kana bahaara qaxxaamuree karaa kana dhufee haadha koon bayyanachiisa abbaa koon bayyanachiisa jedheenna karaa kana dhufetti naqarsa gandummaatiin rakkoo gandummaan qabduun warri gandummaa oofu ilmoo namaa oolaa godhee qalatee nyaataa jira jechuudha hordoftoota kee. Ilmoo namaa oolaa godheeti oosee qalee jechuudha. Oosee qalee nyaataa jira jechuudha hordoftoota kee. Wanti kana caala nama zagannanullee hin jiru. Wanti kana caala nama gubullee hin jiru. Wanti kana caala mar'imaan nama bobeessullee inuma hin jiru jechuudha hordoftoota kee. Waan baay'ee nama zagannanu jechuudha. Inuma agarraa Tigree inagarraa ummata Amaaraa nagarraa ummata Dabuubii nagarraa kan akkana walirratti raawwatan nagarra. Saba afaan Oromoo dubbatu afaan tokko dubbatu saba keessattuu amantaa takka qabutu akkanatti billaan wal gorra'aa jira jechuudha. Kanaaf waan baay'ee nama zagannan waan baay'ee maafan nama ta'ee dhaladheedhaan maafan nama ta'ee dhaladhe sin jechisiisu jechuudha hordoftoota kee. Nama ta'ee maafan dhaladhe wanta nama jechisiisu tokko sabni keenya kun walirratti raawwataa jira biyya Saawudii kanatti jechuudha. Kanaaf wanni jechuu barbaade namni hin baranne wallaalaan kan baroomsa hin qabne biyya bahee ilmoo namaallee akkanatti qalatee nyaataa jira jechuudha. Qalatee nyaataa jira. Beekaan takkaa nama rakkisu. Beekaan mataa isaatti beekaadha waan ta'eef beekaan takkaa nama rakkisu. Wallaalaadha kan nama rakkisaa jiru. Wallaalaadha kan biyya arrabsiisaa jiru. Wallaalaadha jechuudha kan aamilee ilma namaa cabsaa jiru. Daa'ima sana arra daa'ima dheengadda qalame sana kaleessa qalame sana otoo inni ani haadha kootii tokkicha jedhu hordoftoota kee. Ani haadha kootii tokkicha haadha kiyya yeroo tokko haadha kiyyatti na dubbisa. Haadha kootii ani tokkicha jedhe otoo inni boo gorra ani kokkeerraa buusan jechuudha. Gorra ani kokkeerraa buusan jechuudha. Otoo inni tokkichummaa isaallee itti matu akka tokkicha ta'ee dhalatellee otoo itti matu otoo ani haadha kootii tokkichaa beena ajjeesina yoo na ajjeeftanillee haadha kootii dubbadhee du'a otoo inni jedhu irraa dabarsan jechuudha kokkee. Maaliif kana hundumaa wanti fide tokko bakka gaarii warri bakka gaarii taa'u warra Ameerikaa taa'u warra Kanaadaa taa'u warri bakka gaarii taa'u warra haadha manaa isaa faana gaarummaan bulu warra ijoollee isaa guddifataa jiru isaantu dura maal godhanii hordoftoota kiyya isaantu guruuppii godhe. Uummata kana guruuppii godhanii qawwee itti bitanii lagatti naqanii akka waan biyyi keessan Oromiyaan sinirraa fudhatamaa jirtu biyya keessanii fotoo falmitanii Oromiyaadhaaf fotoo falmitanii Oromoo fotoo dhaabbattanii amma walirratti gandummaadhaan qawwee bitattanii Saawudii fi Yemanii jidduu teessanii qawwee bitattanii walii keessan ajjeeftan walii keessan qaltan Oromiyaadhaaf fotoo sagalee taatanii Finfinnee isinirraa fudhatamtee kan maaliiti kan Amaaraati kan Tigreeti malee walgaa keenya malee kan Oromoo miti isiniin jedhamu sana otoo falmitanii seenaallee qabdan seenaanillee si yaadata jechuudha. Isin har'a walii keessanitti inni gaarii nyaatu gandi koomaa tuqamaadhaan qawwee bitee isinitti kenne. Qawwee bitee isinitti kenne walajjeesaa jennaan wal qalaa jennaan gandi koomaa litti tuqama gandi koomaa liifa arrafama walitti baatanii akkanatti hordoftoota kiyya gara waggaa 3 turee jira. Isaan wal qaluun isaan wal ajjeesuun gara waggaa 3 jechuudha. Uummanni kun honaa jedhee qawwee bitatee
gurmaa'ee dubartiidhaan dhiiraan jechuudha warri ilma namaa nyaatee garaa hin qabne dhugee garaa hin qabne kana Arsii jedhee Jimmaa jedhee Maalii jedhee Walloo jedhee ajjeesisaa jiru kuni guruppii mataa isaanii hidhatanii qaban. Tokko isaaniitiin guruppii mataa isaanii qaban. Dhiiraa dubartiidhaan qindaa'anii jechuudha. Akka sanatti ilma hiyyeessaa kokkee irraa dabarsaa jirtan jechuudha. Yaa saba kiyya. Yaa saba kiyya otoo saba keessanii qabsooftanii. Otoo saba keessanii qabsooftanii. Saba kaleessa arma sinirraa mure, saba kaleessa harka sinirraa mure irratti otoo qabsooftanii in fakkaata jechuudha. Ni fakkaata, sinirraa fakkaata, sinirraa bareeda jechuudha. Isaanis ajjeesaa jechuu miti. Ani isaanillee biddira isaanirraa dabarsaa, kokkee isaanirraa dabarsaa jechuu miti. Otoo tokko taatanii saba keessaniif dhaabbattanii isaanirrattuu otoo qabsooftanii gumaa keessan kaleessaa baafattanii. Har'aan kana innaa isin Oromoo akka keessanirraa kokkee kuttan Amaarri immoo karaa tokkoon isinii dheeta awwaalaa sin buusisaa jira. Mallaqa riyaala 10,000 riyaala 20,000 sin gaafataa jira jechuudha. Warruma biyya ambaa kana keessa jirtan jechuudha. Otoo isin wal cafaqxanu, otoo isin wal xiqqeessitanu, otoo isin wal dhiphistanu, otoo isin wal rakkistanu, namni biraa akkamitti sin rakkisuu dhiisa. Namni biraa akkamitti si tumuu dhiisa. Namni biraa akkamitti si cafaquu dhiisa. Saba ofii hin taane kana, saba ofii ta'uu hin dandeenye kana, saba walii isaatii harka walirraa kutu, saba ofii isaatii qaama saalaa dhiira walirraa muru. Akkamitti gandi biraa safaraa isinii qabaata. Akkamitti kabajaa isinii qabaata. Isin walii keessanoo akkana godhaa jirtani. Walii keessanii harka walirraa murtanii. Walii keessanii kokkee miti gootanii haadhoo keessan obboleessa keessan ani haadha kootii tokkicha siniin jedhurraa murtanii. Akkamitti sabni biraa kabajaa isinii godhata. Akkamitti sabni biraa isin kabaja. Akkamitti sabni biraa isin ulfeessa. Sangaa abbaan gaafa cabsee ormi ija jaamsaa jette Oromoon. Kanaaf isin faana Oromummaa himachuu jibbinee jirra dhugaa Rabbii. Isin faana Oromummaa himachuu, isin faana nuti Oromoodha jechuu, hanga jibbinutti jechuu, hanga jibbinutti nu geessista dhugaa Rabbii. Hanga jibbinutti geenyaa jirra jechuudha. Mar'imaan nu gubatee gubannee jechuudha. Gubannee waan goonu dhabnee mar'imaan nu gubatee waan goonu dhabnee gubannee jechuudha. Isinii jecha Oromoo ta'uu jibbaa jirra jechuudha. Dhiiga keenya keessa jira, lafee keenya keessa jira Oromummaan ofirraa dhiquu hin dandeenyu. Si waliin immoo maqaa kana himachuu baay'uma jibbinee jirra jechuudha. Ani akka kootti hordoftoota kiyyaa ani Oromoodha fin jechuun jibba jara kanaa jechuudha. Ani Oromoodha jedhee afaan kana afaanan ittiin dubbadhu kana bakka akka godhu dhabaa jira jechuudha dhugaa Rabbii. Ummata akkatti wal ajjeesu, ummata akkatti wal qalu, ummata ofii isaati ganda isa qalu dhiisee ganda isa ajjeesu dhiisee walii isaati wal ajjeesu harguu caala wanni sammuu si dhukkubsu hin jiru. Ammaan kana yoo hojii dhabde, yoo hojii hin qabaanne, intarneeta ittiin obboleessa kee TikTok irra fiddee kokkee irraa buustu sana otoo baratte uqatii, otoo ittiin baratte, otoo ittiin qubee baratte, otoo ittiin saayinsii baratte, otoo ittiin herreega baratte, otoo ittiin waa takka baratte biyya keetiifillee utubaa taata gaafa barumsa qabaatte. Biyya keellee ni gargaarta, ofillee ni gargaarta, ofillee ni fayyadda. Barumsa keessa waa cufata argama waan ta'eef waa hedduu biyya keellee fayyadda, waa hedduu ollaa kee maatii keellee ofii keetiifillee ba'aa maatii keettillee hin taatu, ba'aa ofittillee hin taatu. Sammuu ittiin obboleessa kee ittiin billaadhaan ittiin TikTok irra fiddee ittiin borbarraa buuftu sana intarneeta sanaan otoo baratte, otoo uqatii tokko baratte yaa gaarii ofillee fayyaddaa, namallee fayyaddaa, biyyallee fayyaddaa jechuudha. Garuu amma ofillee hin fayyadne, biyyallee hin fayyadne, maatii keellee maqaa balleessite, ofii keetiillee
har'a isa sana ajjeefte har'a isa sana dabarsite boru situ darba jechuudha taraan kan keeti taraan ata har'a isa sana watwaachiftee gorraate miti borummoo carraan kun akkasii geessu narraanfatin carraan kun akkasii dhuftu narraanfatin carraan tar'a otoo wayyoo sitti jedhu otoo sitti watwaatu otoo si kadhatu ati rabbii miti otoo si akka namni waaqa isaati amantaa isaati suduudu otoo si suduudu kokkeerraa gatte miti siis boru akkanumatti jechuudha akkanumatti si qaqqaba maaliif jennaan hundumti isaa waan itti facaafate waan facaasatoo naammatiin hin hafu qodaa itti namaa laatte otoo ofii keetii hin nyaatiin hin haftuu jedha tarataa kanaaf summii namaa qopheessitan gadi hin fageessina summii namaa qopheessitan gadi hin fageessina ofii keessanii itti baddan ofii keessanii mataan itti buutan har'ati humna qabdaa isa qalte sanarra humna qabda isa qalte sanarra ati jabaadha isa sana qalte borummoo kan isa si caala jabaan morma sirraa gataa jechuudha gaaffii takkan qaba maal goota sharrii facaafatte daba facaafatte kana inuma haammatta jechuudha inuma haammatta kanaafi hordoftoota kiyya warri viidiyoo kiyya laaltanii otoo laayikiin godhin otoo sheeriin godhin bira dabartanii amaanaadha laayik godhaa sheer godhaan siniin jedhaa egaa akkuma nama tokko anis miidiyaa dhuunfaa kootii waan qabuuf yaada koo bahee himadhe yaada koo bahee ibsadhe jechuudha akkuma nama tokko kanaafi haasana naasa'e kun har'a haasana naasa'e kun waan xiqqoo fakkaachuu danda'a garuu seenaadhaaf ta'a maal wanti intarneetni qabate gadi hin bu'u hin gallakkifamu hin badu seenaa bara baraatiif ta'a jechuudha kanaafi warri amma yoonaa yuutuubii ko sabskiraayib goone sabskiraayib naa gochuun dagatinaa laayik naa gochuun dagatinaa siniin jedhaa sinan jaaladhaa an siniin jedhaa rabbiin mana keessa waan akkanaan galchini kan uummanni keenya ittiin deemu kuni baay'ee tokko fokkisee jechuudha uummanni kara saawudii keessattuu jiraatan kuni hedduu tokko fokkisee jechuudha namni karaa isin godhatee ofiisaatii akka wal jibbutti isinitti fayyadamaa jiran siniin jedha warri saawudii keessa jirtan dhiiraa taatanii durba adaraa keessa wal gorsaa wal deebisaa siniin jedha warri guruuppii akkasii keessa jirtan warri yaada akkasii qabdan yaada gadi bu'aa obboleessa keessan ittiin ajjeeftan obboleetti keessan ittiin balleessitan qabdan kuni sammuu keessan qoshaashaa kana baatu waan akkasii kana baatu waan gadaanaa kana baatu of keessaa qulqulleessaan siniin jedha akka kootti waan akkasiiti amma viidiyoo biraatiin walitti deebinuutti nagaatti naa jiraadhaan siniin jedha hordoftoota kiyya.